Jaalala. Duuba yaa mee isa taakama isa jira yaa diimtuu gurraatti maadii. Jaalalti gosa qabdi isaa abbaa. Ati gaafa Ati bar akka nama ilmaan qoran guddisuutti lameen tuun achi baate tuun as baate tuun ol baate tuun gad buute gurbaa fi waan akka yaadiniiti irraa rabiitti Abbaan kiyyaarraan tana mooraan qullaadha. Anuma qofaan mana keessa kunoo taa'u. Hello. Yaa nu hirta. Sadiyoo tana maal taatee kana baddee? Wayii bareedaa kiyya hin banne bar wallaahi numaan jira kunoo yaaduma kee faana jira malee niin jira bar. Akkami ati akka biraa? Halkan taatu hirriba rafu. Halkan taatu hirriba rafu. Ganama taatu. Barnootaaf waa hunda na irraanfachiistee siin jiru. Wayi yoo jaalalti akkana nama goote. Ta'oo silaan gaafuma sun si baruu baadha hin jenne. Garuu alhamdulillah rabbil alamin. Namni biraa jaalalaan akkana na godhu niin aara garuu baguma si taate wallahi dastuu ta'e. Si taate dastuu. Maal jennaan jaalalti ta'e gonkumaa yookiin kaan immoo maqaan kee onnee ta'e keessatti onnee tiyya keessatti barreeffamee jira. Galma onnee kiyyaa kan banamu si qofa. Baaswoordii yookiin kaan immoo koodiin onnee tiyyaa yoo nama dastuu jedhan saniin banamu ni beektaa? Akkas jedhama. Eessa jirta ammoo? Dhugumatti moosa? Wayi ee malumaan jira kaa. Jirta? Maali har'aan tana mooraan banaasaa walleenu. Egaa wargizii manaan jiraa naan jettu kana maal na yaadachiistan beektaa? Hoggaa manaan jiraa naan jettu kana maaliin si yaadadhan beektaa? Sirba tokko jira kaafantii siyyoo. Kaleessa galgalaa yaa galgaleessituu asiin jira jettee nan jajjabeessituu jabeete. Koottu koottu jettaa karaa kamiin dhufaa abbaan kee hamaadha yeroon kaarra cufaa saniifuu har'aan tana abbaan kee hin jiruu san. Ee hin jiru abbaan kiyya har'aan tana mooraan qullaadha. Anuma qofaan mana keessa kunoo taa'u jiraan siin jaafa. Duuboo akkas taanaan maali? Kophaa ta'e jiraannaan dhufee tunuun wajjin bashannannee kun kaan immoo yaada ol dabarfanne maaltu fakkaata? Hayyee hayyee bareedaadha kottu kottu rakkoon qabu. Okay. Akkas taanaan ammaan dhufaami. Garuu gaa abbaan kee sun amala bara ni jiraami. Mee haanuma taatu haa. Akka nama mooraa damiinaa yookaan kaan ammoo mooraa wantaa dhaquu deemuuti. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Inni dhufa ammaan dhufa ammaan dhufa hangasittuu nageenyi rabbi sirra haanaaf jiraate yaa. Jedhe siin jaaladha. Mwah. Ah. Dhalaa biraatiin na godhan hin jaaladhu malee. Andastuu tiyya malee. Anuma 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 si anuma atuma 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 basuma si dhabe si dhabe si dhabe jiraachuun danda'u eh an jiraachuun danda'u hin fagaatin kaameenarra si dhabuun danda'u ibsu. Kulli zambin tawma ilallah astaghfirullah. Yaa ijoolleen zamanaa tunis dhiiroo mucaan kayyuu maalumatti kanatti dhiiroo akkanatti numaatu rakkoo keessa guddate jiru uuma yaada yaadni itti guddate yaa'u. Barnoota kanatti yaaddise moo dhiiroo ijoolleen zamanaa tunis jaalala eegalte yaa'u yaa'u. Abba. Haa Abba. ammas gosa jira kam yaada wayii qalbii keessatti si godhaati meetis yaari takkaa dura nu ganne. Akkami abba? Nagee wallahi ilma kiyya. Ammaa kana galmee si gotu jira mucaan kun dhiyoo tana yaadni tu guddate jeeti. Oduu yaadduu mataanis baatuun si baase. Ma in Abba. wal ajaa'iba na qabate. Dulloome na gartu. Dulloome bar. Mee ammaan tana maal irra jirtati? Du'amaan si godhu jira maal irraa waa jirettee jedhan. Mee yaa jireenyinis jajjabaatee jiraate. Ilma kiyya jireenyumaatu jabeessa rabbi kashiiru waan taatu hin beektu isati. Ee dhugaa keeti abbaa kiyya. Waay waay maal kana jaattame. Abbaa kaa. Huqqattee bar akka nama ilmaan qoran guddisuutti lafeen tuun achi baate tuun as baate tuun ol baate tuun gad buute gurbaa fi waan akka yaadiniiti irraa rafiiti barnoota kee qofa yaadi. Abbaa akkamitti- Waan nyaattu waan dhugdu yaadduuti kunoo anaa fi ummaateetti si yaadu jiraati yoo nyaataaf dhugaatiiti mee maaluma yaaddame. Waay ajaa'iba qabatee. Abbaa bara akkasii miti bar. Narra na dhaltanii narra laffaatanii na guddistanii sanumaan yaadu jira bar jireenya keessan akkaan bakka maal jedhee sii maka teessee ati jireenya bareedaa jiraattee an miila sirraa dhiqee makiinaa bareedduudhaan si fuudhee gartee bakka bashannanaatii fi kana hunda si geessee hajjii hunda si geessu gartee. Yaadni kee dheeraa. Ilma kee yaadni kee dheeraa. Sanumaan yaadu jira bar abbaa keenya. Yaadni kee dheeraadha. Oromoon akka jettetti ilmi takkaa ifii toluu jaallan takkaa abbaa ta'u haadha abbaa toluu takkaa saba fiitii toluu jaallan takkaa qabiilaa fi toluu. Hogguu kaanis shifaa ta'uu jaalanii misa mee tanuma duraa irraa duraati mee tan sanii dheertu yaani dheeraadhaati sanumaa gaafa mataa keetii nama taate naa kootaati mee duruma kee bishaan kanaa moo baasii bishaan jiru kana. Ayyee abbaa kiyya ayyee. Yee mee yaa boqoy mee. Ayyee. Oh oh. Fiddee hin dhiitu bishaan riitan hin dhiitu bishaan riitu. Dhiqaadhaan jee abbaa. Fidi fidiin dhugaa. Oh oh. Ee teessii haa baaftu gaayi. Amiin jibaa. Amiin amiin abbaa kiyya. Yaa ilma kiyya laakaa na xiqqaatee beekta. Bar bishaan waan dirqi dirqi gad darba bishaan waan Si udaa'oonsa. Na udaa bara. Yoo inni bira gad darba si malee akkana. Jee abbaa. Ka foonii sitti hin didini bishaanii. Egaa abbaa akkin jee. Ee kiyyatti. Mee ani sitti hin jedha. Abbaa hin cabsin laa laa. Wal gubbaa dhiisi meeshaa. Ni ittiin dhuga ittiin dhuga. Ittiin dhuga. Ayyee dhuga wal gubbaa naa deebisi meeshaa. Fayyaa ta'e. Ayyoo yoo namni cabsan nama hin dhiistu. Ayyoo malee siin hin taa'in. Ati maal gootii miti ati dirqiidhaan hin kaabsamuu dha si alee bar. Maaliifoo? Dhiisii gaafsamuu kena kaabsa. Abbaa Ayyee. akkasiiti. Egaa meen Haati eesiiti. ummaan afoosha kuttee beete. Afoosha kuttee. Hangabbeeti nama. Afoosha ta'uu deddeemaa dubbi tokko nama bira gadi hin teessu tullattiin tunis. Beeku wallahi gaan san isinii wal gaafataati. Ayyee. An nama biraan dhaqu deema mucaa saahiba kiyyaa tokko biraan kitaaba tokko fitachuu deemaati. Nagetti. Nama kitaaba fitachuu deema fakkaataati. Maaliin fakkaata? Hayyee gaa mee deema duruma deemee ijoolleen zamanaa siyaa akkanuma deem rabbi siyaa barsiisu. Ayyee ayyee. Deem sitti haa naqu. Nagetti abba. Masgida kirkaas waan akka rawwee galii olii. Haaya haaya. Hayyee. Akka gaartiin karaa himmaan tana buusuuf baruu xiqqishumaa beeramu. Sheetti jiruu kana dhufne guyyaa lama naan jeeti. Guyyaa lama isa maddeen beenu nuti. Nagetti. Quraana kana yoo qaraate ilmoo namaatti. Maaluma jedhe gurbaan kun. Eh, Raan, Nagiyumaa miti. nagee wallaa akkamiiti? Sababa battii maal loota? Akkamittiin bade annumaan jira barsiitu bade malee. Ati akkam isaa haalli haalli jireenya keetii kun akkami abbaan kee naguma qabaami? Abbaan kiyya nagee qaba ati keeyoo. Kiyyaas fayya qaba. Wallaahi gaa kiyyaas fayyuma qaba. Garuu barnaabati kun hedduu uummata kun uummata takkaa fi cinaaf deemnaa meeqa ol jaalanne san. Eh haa. Jaalala keenya rabbiin taa'aa fi aadama rabbi haa godhu. Eh aamin aamin. Haa walleen jannata keessa aadam nama baaste. Lakkii shayxaanaa baasee baraa miti. Jetteere. Eh. Akkas taanaan rakkoon qabuuti. Mee waan isin jedhu. Abbaa keetiin gahii taate dubbii sanatti. An baritti himeetiin jira abbaan kee abbaan kee abbaa keessan ni beeka. Xiqqishoo. Wal beekanii miti. Eh. Gizee ilmaa baro barus jee wal beekanii xiqqishoo abbaa keessaniitu akkanallee waa jechuun feene kaayi. Xiqqishoo abbaa. Abbaan kee maal? Maatii milakkee abbaan keeti xiqqishoo mucoo gandee isaanii takka fira keessanii takka siin jaalataa jechuun dhagee. Anyuraa dhageesse waan akkanaa. Gandumaa haasawaa kaa ni beektaa. Waan abbaan kee natti ni minate isaa dhageesse. Lakkii baran akkanatti aartuuf akkan siin jenne. Meetis gadi suuta gaafa biyoo dubbiitu farada taate natti aartu sadaqeeti. Akkasii. Rakkoon qabuuti. Garuu bar jaalalti teetuun garuu halkan taatu garteemi. Hirriba taatu rafu garuu waan gaggalaa bulu. Guyyaa gisee mana barnootaa keessa dhaqee akkana akkana Osmaan jootu barsiisaan shokkiidhaan na iitee ishee yoo tana shokkumaan na laala. Ati halkan rafi kana yaadaan oolin yarraa. Akkamitti si yaadne jaalala jaalalti tun fala gooytaati gaa sirraa na qabdee barra akkamitti si yaadne namni jaalatee beeku ati walleenuu naa yaaddu isaa Akkamitti si yaadne akkuma. Akkam irra fi taa'u. Lakkii haa yogguu qaraatuma ta'e akka ati hin kufne. Lachuu qaatiraa yoo bullee bareedaa. Lakkii haa akka qaraatiin kufne jechuudhaaf malee qaatiraa buluun maatii miti. Ahoo qaraatii waan kufuuti. Gaafuma ol fuune qaatiraa bullaati. Ammaan tana maatii ni baranna. Gaafa ol fuune akkamitti qaatiraa bulla? Gaafa ol fuune haa akkatti qaatiraa bulu hogguma sana gartaati dhiisi. Amma wanta na bar qaatiraa bulu qabna ammoo guusa wal biraa jirraa. Amma wal biraa hin jirru maalirraa qaatiraa bulla gaafa guusa wal bira irraa qaatiraa bulla. Ayyee rakkoon qabuuti. Ammaan tana mee abbaa kiyyatti simeeti. Ayyee ayyee. Yeroo dhiyootti Abbaa keetti an jaalalti jedhu yoo nuuf akkanitti itti fufte garteemi. Karaa naatti karaa irraa naan deemtuu fi karaa itti naan deemtu gartee. Hin beeku jee. Ooma takkaa Anis wajjin hambaa. akkasumatti hin jiraatu. Akkasiiti faraan kiyya na dhageeha. Ah wallaahi yoo nuuf ah. Kararraa siin deemtu fi karatti siin deemtu wallaaliniiti. Anis akkasumatti hin jiraatu. Kana hunda wal bira dhufne dheebuu wal ba'uun keenya abbaa keetirraa gad buusiiti. Akkasii amma abbaa kiyyaa hummaan ta'es dhufuu dhiyaataniiti. Namni gisee mana fi mana nama mana keessan gisee namni dhufe namaa kee deeme malee ati nama huntun aadaa amma dhufteen isaa wallee nuyi akkas tanaa rakkoo afaanum guggugaa akkanumatti Laallaa barraata agarta. Barraata agartu shaayii hunda dhaabee jaalalaan na irraanfachisee bari afaan. Akkasii Jaallateetiin anjamaan si koru jira. bar jaallateetiin na irraanfachiise. Nagetti yaa. Nageetti. Mee nagetti. Hayyee. Shaayii sin dhuguuteni. Hayyee. Abbaan kee dhufu jiraan isaa ni jedha ni jarjara yaa waliin deema. Hayyee nagee ana agali farhaan kiyya. Nagetti nagetti. Hayyee hayyee. Hayyee dastuyyee. Haa. Nagetti. Hai, dhuftee dhufi. Dhufee dhufe. Taa'e taa'e taa'e. Har'aan tana oduu ajaa'ibaa takkaan sii qaba beektaa? Kana geeffadhu dhufi. Maal oduun dhiiru? Hai. Jib. Maal yaadde dhufi? Haa? Mee kitaaba isa keessa yoo kitaaba waan fuute detteen kunne sababa jibira. Kitaaba abbaa warra mucaan saahiba kiyyaa hin jiru beekte. Asitti mana irraa dhabee dhufe. Akkamitti? Hai. Boo? Akka maal kanatti na gaafatu an kitaaba sababa jibira bite dettee kutte. Saahibni kiyya mana hin jiru hin jeera abbaa maal isa? Hin dhageenye? Mana hin jiru. Gurri kunis bar waa hedduu na leelu beektaa? Akkasiiti. Ilma kiyya irraa utuu haaraa takkaan si Ummaan hin dhufne? Aayyoon teetun yoo intistii afooshaa san keessatti isii haambisu yoo abaarsaa yaa ilma kiyya. Abbaa. Turte ilaa ammaa eegee eegee sumaan dhabeen siin. Abbaa ummaan akkana hin jinqaa. Boodaniin iyyoomaati. Maaltu si hiyyoomsa biraatiin si fuudha ilma kiyya hangiiraan rabbi sirraa galche. Dulloomti yoo abbaa mubuuta. Hayya! Buqqeen irraa kaasaan siin jedhu duraan karaa fuudha ilma kiyya maal jedhani. Hawwata. Waliin fuudhaa naa fedhe amma. Jetteere. Hayya! Dhageenyi wayii Ati sii. bar qobla qabda abbaa yaa yaa. Har'a baay'ee si qaba. Hayyee. Jechuun laal oduu haaraa takkaatu mana dhufe beektaa? Yaa hoo intala wadaa kan nyaata akka. Har'aan tan numaatu sanii naaf abbaan siilii abbaan mataa dhaqee orrumaan gartee ollaa sanii tokko dhufee beektaa? Tamisiin maftoomu waamina. Amina bar maqaallee bar maqaa gartee sanyii nabii san qabdi yoo miyyoo ni bareedu jette. Aminummaa moo? Ittuma namni si. Yaa ati nama bareedu fi nama fokkatu waan dambe ta'u. Funyaa si kana dhaabbata laa ilma kiyya. Sanaaf Aminaan. Yee. Gisee Aamin hojii. moodaa eetu funyaan akka dhaabbata. Giseen hojii. Abbaa faraan. Abbaa faraan. Shaayineen dhaabbattinaan bishaan nu baasu beekii hundumaa. Akkasin numaatu yaan dartee kabajamii. Jeetiin akkana akka kabajji. Ilma keetiin ilma bareedaadha. Saniin siidhaa ilma. Sanii bakka keessa kabajanii bar. Akkasitti bar haadha jee hojjaa suniti tuntanuu ilma kiyyaatiin jeeni beekamtu akka na kabajju tun boruu tokko na kabajjiiti ta ilma kiyyaatiin jeen sun waan taate. Yaa abbaa mee zamanni kun zamana akkamii nama beektaa? Zamana abbaan namarraa laalu osoo hin taane zamana namni ifiif laallatu abbaa. Akkasitti siin jaa san malee ilmoota biraa sin fuusu sun jee. Naa taatee jirti intalti sun numa. Na dhageeffadhu abbaa. Wanti isaanii takka fira keessanii takka siin jaalataa jechuun dhagee. Anyuudhaa dhageessa. Jechuun jette sun dhugaadha jechuudha. Akkasittiin siin jee ilma kiyya. Intal san malee ilma taanaa siin jee. Akkasitti bara. Bistuun dhuguu wanti. Bar si waliin yaasoo jira. Bara sumaan dhageeffachuu jira. Abbaa bira wanni siin jiru fadhe. Fi naasoo eegalte yoo. Laafii naasootti hin jiru. Waan ajaa'iba tokko na qabate. Ifiifuu wayiin siimuu fadheetiin. Hayyee mee maaliroo? Khayrumaa fi Jaalalaatu na qabee amma takkaaf cinaa dhaabetee amma. Jaalalaan jee. Jaalala. Jaalala. Duuba yaa meesha taakamsa jira yaa wadiin ta'u gurraatti maadi. Jaalalti gosa qabdi isaa abbaa. Ati gaafa san ummaatii gaafa fuutu gosa laaltee fute. An jaalala an tana garreen. Dhaqeetumaan warra isaa dhaqaniituma buna naa geessaniituma qaalii maatii taasisuma akkasumatti haa aruusa akkasumatti akka oromootti galfanne aruusa. Akka nyaatan matu qaanyii malee safuu malee abbaa bira gattaanii jaalatti na qabdee ama tokkoo fi cina. Iizigilla. Aboo maal eegaltan? Yeroon bar ni jijjiiramte abbaa. Gaafni sun gaafa keeti ammoo gaafa kana ammoo namni jaalatee waliin dhufa. An ammaa tan arruma lama tana taatee nu gartee. Laa dubbii reefu jette sanii si yaadachiisa. Silaa gaafa sanummaati jaalattee fuute gartee dubbii reefu jette san gartee akkas hin ta'u laa. Ummaan tiyya sani. Arriin amma lama tana kana kun an amma yoo hin kee intala takka jaaladhe. Waan jaalatee namatti nama dhukkuma boorra isaanii ittiin buna naa geessan jedhanii manguddoo dhaqa malee. Asaniifin siimee baranuu abbaa kiyya buna naa geessiif jechuudha intala. Siifiin geesse ilaal intalli ani siin jettuun intaltootaa keenyaa sun. Hin fadhu. Ajaa'ibaati. San hin fadhu saniif jaaladhe naa geessitan. Tayfi jaalatan yaa gubbaa kiyya. Maqaan arrabsin intala maalatu jedhutti. Kiyya na dhagahi mee wayii siima. Leen gadda gubbaa na warra ganda gamasiisu. Intala namaa alatti ulfeesse. Aan dubbii kana dhaqqabu hin dhala namaa irratti dubbii. Aan maqaan kiyya na guddaa. Abbaa. Hin dhaqqabu maqaa inni turre. Waan akkanaa kana hin Tani si jaaladhe malee ilma intala namaa ta'u ilma fuutuu siin jedhe. Feetu shooqii feetu dhiisi ilma ta'u biraan fuutu. Tanumaan an si jaaladhe fuutaan siin jedhe abadan hin ta'u dubbiin akkana. Hayyaa Numaatu alatti na jaalattaa numaa. Dhala namaa jedhaan deddeebiin harkaan oltuun qabatiin dhala namaa. Maal waan jedhu. Sila dhala namaa taate duruun gara lama sadii nama naa galchitee waati. Xurxuura ijoollee zamana kana irratti dalagaa Amma boru ganama kan immoo warra talaati dhayinaa wuutu qomoota. Dhaabbadhu uumamee. Maal? Maraa kiyya. Ni amma silaa ni aanaati. Haati Eessa jaan? Eessa jaan? Warra talaatti yaana. Haatiin tun isa kutteen jaabuna faana kutuun fituuti. Afooshaa isii haa godhu afooshaa irratti deemsi. Distiin tun isii haala qabsiisu hin jiru. Abbaan liqimsinii dhiisi. Way ajaa'ibna qabate. Mee mana waa sinaaf sii deema tan ta'u nurraa ta'e isiisu Laataa abbaa. Na silaa odhanaa nama buusan dhiiraa nama buusan waasi. Adeera. Kai adeeraaf jinni adeerri faayidaa qabaa adeerri duraan qotu hundi. Gadaa Tube subscribe like share godhuun nu gargaara. Gadaa Tube.